سلام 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 سلام. ما ما تليفون تليفون فت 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 تليفون تليفون لا لا نكل نكل لا لا فت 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 خلاص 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 تليفون بيجي خلاص فوت والتليفون دبس خلاص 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 بقول لي جبا بقول لي خلاص بقول لي خلاص بقول لي اما وده خلاص ما تكشر لي توديني فوت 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 بس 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 وخذ انا خاطر كانت تقول ما كانت بلفي ايه ما كان سين خلاص خلاص. Yaa Khadiir, ciisnee raf nuti sele balloo nyaadhame balloo hijarraa qabani balloo jarri kun sele annumaa hun ajjeesanii shakka numaa hun ajjeesanii shakka amma qayi wanni jechaa jiru balloo inumaatu keessaa baasnaadha keessaa baasnaadha beek balloo inni isaan jechuudha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu daawwattoota hordoftoota qaalii gaggaarii kan biyya keessaa kan biyya alaa kan fagoo kan dhiyoo salaamanni keenya kun irraa bakka jirtan bal'ee isin bira haa ga'u isin jecha argaa maal salaama isin gaafannaa miti. Leenca keenya dhabnee abbaa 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 keenya nama qaalii uummanni yartuun osoo eeggadhaa jiruuni seele akka malatti fuudhanii Khadiir. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota daawwattoota keenya. Har'a uumama dubbannuu hin qabnu balloo nu doganii akka malee nu jalaa fuudhanii jarri uumama dubbannuu nu wallaalchan jechuudha. Baaroo meesiira. Baaris isuma barbaada si biyya kutee yaani an gartee hoggaa baarratti dogolu waan hundaa hin dhageenye. Baaris edo guutuu na bilbilaa ture bilbilaa bule. Ani immoo kalee isaanii bilbileetiin seelee ballootti irra bilbileetiin baarri bilbilee tamam. If eeggannoo cimaa godhaa gizee deemtan seelee moggaa keessan lamaan laalaa jarri immoo waan tuffataniitu nama miidhaa seelee ammanni isin rafaatiin jiru ada dhiisime. Isa qabe bar nama dageetuma gartee miti nu dageetuma akka malee nutti gartee wanti nurra taate anis guyyaa jira balloo qaban kana gartee miti akkuma bakka dalagaa gartee akkuma dalagaa sana achi rafe hanga dila baalee fi hundi dawwalu jiran hin argine Fatiyaa fi Baaris tara hunduna seente beekamu lamaan isee. Akkumaan keettiin lafaa keettiin fiidiyoo sana argee akkasumatti fiigaa mana kana dhufee hin dhaabbannee wayii. Eegumaan dhufeen bar sittis dawwalee karaa gartee bakka inni bakka fadhan goota jechi jalatti awwaalan gartee magaalaa sana keessaa baasan malee nu jalaan baane tanaaf waa takka itti yaadin bakka isaan geessan hundaa'uun hin beekan. Khadiir dhageeffadhu siin maa edaan halkan halkan raajaatiin seelee fiidiyoo isaan akka ajaa'iba dhaabee jiran arkeen seelee fiidiyoo san gabbuuseetiin dhaamsaan isaanii qaba jee fiidiyoo xiqqoo ka deebii hodhaniif mare sanarratti maal isin hin jee Khadiir maal ta'a balloo baar Fatiyaa isin if eeggannoo cimtuu godhaa. Jarri akka ajaa'iba isinii dhaabachaa jiran. Ammoon uummanni wayii qabne jaane aboo udaan keessanuu bakka itti godhuu hin dandeessanii maal qabdanii miti hawaasa ciisan dhorkina hawaasa immoon afaan hojjechiisanii seelee akka malatti waan isaan karaa isaan hin yaadne keessa hin naqina. Waan takka godhuu hin dandeessanii ammoo nuti tu hafuura isin kanneen jennu. Maaliif dhugaadha seelee baar ni tumsan ni maraachan ni hidhan seelee jala deemnee baasnee seelee egaa akkas fedhan taa jiraatan jennee seelee firraa usnee hojuma keenya ofii jira beeka. Hoggaa namni gartee irraanfatee gartee karaa hojii irraa achi garagale gartee miti isaan asiin fidanii si bananiir. Dalagaan qabanii maa dalagaan isaanii tanaa bar dalagaa isaanii tanaa. Yaa obboleessoo amma akka inni dubbannuu hin qabnuti. Amma bal'oo akka malee akka isaan akka isaan godhu yaa obboleessoo seelee awwamee na dhiise. Balloo gartee miti akka fadhayyoo isaan godhan bakka fadhayyoo isaan geessanuu nu jalaan bahu tana. Wanti inni sitti dabalee ammaan tana bakka isaan sana godee isaan gartee dhengete taa'an isaan gartee miti godee sanii fi mana kaan sanii dhaqnee gartee mana isaan bakka isaan jiran hundaa dhaqnee waliin kaanee aanan sin jechuudha wanti inni sitti dabalee ban. Mee inni noo xiqqollee hin yaadu osoo adawwii qabu osoo nam tokkos mana keessa hin jirre seeree osoo maatiin isaa tokkollee mana keessa hin jirre hulaa alaatii fi ilaa karraa waliin banee osoo mana keessa taa'u inni xiqqollee hin yaadu. Namni adawwii qabu akkasitti akkamitti taa'ume mucaan miti anuu gartee miti bakka dalagaa hoggaan jiru gartee araba bira gartee bakka arabni gartee bakka araba fiiga ta'an seetiin ani fi ol achi rafa. Mana baarkan yoon dhufe gartee hulaa banaa jirtu mana ifamanii hin ciisu. Khadiir akka waan tana beekutti seelee kalee guyyaadhaan itti bilbile baarii fi sattuu. Sigalee baarii fi sattuu maal hin jeen aboo baar seelee jarri ciisaan jirani. Balloo uumama takka tuni jaamne jara kanaan dhufee dhaqa baay'ee nu maawiyaan. Isa dheengadde bara akka godhe harkaa bee agartee faffacaasee barqabee daaraa godhe adda deeme. Jarri sakara sanii hin miti. Jarri sanii. Tariika jijjiirateetti dhufee bara maan tana. Awoo Khadiir amma akkini jeeti baareessi jirma. Balloo barbaadu asii bee yaani telefoon ittiin dawwalu jira telefoon jalaan kaafne. Telefoonni isaa mashkuula. Telefoonni isaa cufaa amma giseen bilbilu telefoonni isaa cufaadha. Mashkuula. Cufaa telefoonni isaa. Mashkuula Osmaan Anjii jirutti khalaas biratti dhiise. Amma Lagee obboleessa bakki itti ta'e hin jiruti. Seelee baar fi ati maal taatee maal taatee siira. Maama taatee asmeera naafi maama taatee walumaan as qaataraa bullee bara argatte waliin qaataraas bulleetuma. Amma as osoo deddeemuu maama taatee sanis karaa raameessaniiti seelee fitinaan biraan qabachuu teessu. Aboo sama uummanni kun yaa nuun qaban uummanni kun. Dhufee bara as dhufee amma gabbee mataa taatee amma gabbee ni dhufan ni jala deebi'a. Maama taatee as mana kana dhiifneeti naafeeti gartee miti osoo baaruu mana mana san booyi beekaa bakka hunda dhaquu danda'a. Mana hunda naatu irraa siin deemu osoo baarachi hin dhayin. Ani malaal waan ijaartu seelee ani akkanatti cehaa dhufe hin beekon seelee. Aboo waan tuffataniitu nama miidha. Ammaan kan jechaa jiru. Ammaan kan jechaa jiru Khadiir. Gaafa si waliin taatanii isaan kana duuru turtanii seelee aboo baar aboo bal'oo jarri kun seelee waan tun waan takka nu gooteettaniis laaftu laaftanii waan laaftu nama laaluunitu seelee nama namaas galaafata namaas dhaalaa beeka. Saa waan akkasii nuti nama laalaate nuti maal tana xariiqa dandeenyu gartee miti maal tana osoo baaruu cinnayin maali isaan baar kophaa haari'anii gartee miti baar baatanii baar sanis balloo irratti daballaa jedhanii dhaadachuu jiraniidha. Baar maa? Baaruu kuma balloo gartee baar kophaa ta'e hottuu kophaa ta'e nuyi jiran baarumaa jiran as jira hottuu jechuun jiraniidha baar gisee telefoonii dabalallee as jira bakka kanaa jira jedhanii wasafuu jiraniidha. Bakkuma isaan wasafanii ibsanii akka inni baar kophaatti hin dhayne siraa baar telefoonii jala kaasee maal tana nuti isa dura achi dhaquu qabnaa jira. Amma kin jeete seelee nuti ani laal jarri kun seelee jarri kun ciisa hin qaban. Ciisa dhabanii Ammaas karoora jijjiiranii waan biraa deemu jiran. Inumaatu maas fatihaaf dhaabatan. Balloof dhaabatan. Inumaatu jajjabduu warri akka ajaa'ibaa dhaabatu jiraniif fatihaa fuudhanii akka sheektichaaf buna dhaabdu yaala. Seelee balloo seelee hanga isa daddaayinee isa balloo ajjeechaaf yaalii godhu jiran isaanii. Amma bakka balloo gara qeensa irraa jabsanii gartee miti maaliif magaalaa tana keessaa ba'anii magaalaa tana keessaa gartee miti halkan eedanuu kana gartee xayyaara harkatanii ba'an malee. Osuma halkan eedanuu magaalaa kana keessaa ba'an jennuti baar cafaqanii seelee baar hidhanii seelee achirraa deemanii balloo itti dhufanii. Bar xariiqa bakka isaan dhaqanii guutuu isaan seenan wayii beeytanii. Amma guutuu isaan seenan hundaan isin hin seena qaanan. Khadiir bakka duraan sana eegaati. Achirraa namni ati amma isa waan nu bira galteef bakka jijjiiratanii jiran adeemu. Bakka jijjiirachaa oolan ijoollee garti ijoollota isaanii hojjiirtu warra ta'e meeqa isaanii hojii waan kana seenu jidduu hin jira isaan hojjistiraa qaban. Ijoollota sanii hojii keessaa inni itti baata waan. Amma magaalaa tana seelee magaalaa tana dachii fi samii hiine. Dachii samii hidhuu qabne. Mahammad Azimis Hasiyaami. Tamaam. Namni tokko mana tokko mana kana eegu. Barbaadii as fidi. Tamaam. Anaa fi atii fi baar seelee. Khadiiris ni jiraanni? Mee Khadiir isaanii haa ta'u? Khadiiris ittiin dawwala. Maali gizee akkanaa illee namatti hin dirmatin isaan? Ittiin dawwalan yaa Khadiiris ittiin dawwalan durusumatti hin barsiifamu qabatoora qabu si kana dhaqa buyyeen sitti dawwalee baran. Yaa Khadiir ciisnee raf nuti seelee balloo nyaadhame balloo hijarraa qabani balloo jarri kun seelee annumaa hun ajjeesanii shakka. Numaa hun ajjeesanii shakka amma qayyi wanni jechaa jiru balloo inumaatu keessaa baasnaadha. Keessaa baasnaadha balloo inni isaan jechaa jiru. Amma qayyaa. Amma qayyaa. Hin danda'u qabu. Inumaa guddaan amma qayyiidha kabaarii fi balloo jala hidhatee seelee daaraan godhu yoo jiru seelee maal irraa balleessu. Waa takka godhu hin danda'u qeensaa irraa jabsuu hin danda'u amma qayyin gartee miti. Waan isaan gartee yoo weerra dalagatanii deemanii san gartee miti yoo wanta saniitu hanga sanuun ajjeef malee balloo kana qeensa irraa jabsuu hin danda'an naannoo isaa ba'uu hin danda'aniif. Balloo isaa if dagatee jiru gartee miti isaa kophaa isaa qalbii takkaan gartee miti jalgee taa'u jiru if dagatee isaan akkasi qaban malee. Balloo balloo tanaan dura maan qabin. Isaanumaan kunuutu fitii qaban. Baarumaaf balloon kunu seelee dubbumatti yaa gurratti hin qicatan gurratti akka waan amma balloon kun galaafatamu taa'utiin seelee arkee dubbii seelee itti bilbilee guyyaa akkanumatti osoo hin taa'u jiruuti na dura dhufan. Itti bilbileetiin. Qalbiidhaan biree taa'ame. Itti bilbileetiin aboo baar obboleesso jarri rafutti hin jirani seelee gidee gabbaatu gidee deemtu if cinaa kee lameen meeshaa keetis lafan kaayin tamaam. If cinaa kee lamaan laale ballottis bilbileetiin seelee balloo atilleen atuma inumaatu hamaan guddaan kan barbaadamu ati Sanurraa dhiis naan jee nurraa dhiis maal godhan immoo yurtuun akkanaati. Maali waan kana dura harkee fi bakka gartee xannashee deemu jira malee waan biraa deemite. Jarri lafaan jiran. Jarri waan hirriba qaba jarri Jarri hirriba akkatti qabu. dalagatan akkatti wanni isaanii dalagu akkamitti beekneedha. Gaafa ati asirratti gaafa si baafachiisanii seelee osoo nuti isaan jala yaa'u jirru si galee ammaqqee fi najjaashii hidhaarraa baasan. Seelee hidhaarraa baasan maallaqaas ni qaban maallaqaas gaha qaban jarri. Gahaa qaban Seelee? Maallaqa maallaqa namatti Maallaqaas gaha qabanii seelee jarri jara jajjabaa boodaa qabanii seelee ammoo isaan lamaan kana kayaa ogarmanii nuti seelee. Namni isaan boodara jiru gareen hodduudhaan. Garee isaan boodara jiru hodduudha. Garee isanis takka takkatti hin beekamu. Mana manatti isaan sanii hojii nuti isaan yoo qabu mannee garee isaanii isa walitti qabnee wartee miti miila jala harre miila jala ciccirre jechuudha. Isaan fi as deebi'an agus. Amma Khadiir dhugaas immoo ani amma bakkaan taa'u qabu. Ani bakkaan taa'u qabu ati mana irraan deemin. Ati mana irraan deemin mana eegi. Mana Mana eegi ani keetiin baar barbaada. Maamad mana deebine hin jenne. Laa mana laa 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 Kophaa isa deemtee argite. Ana mootoraan hin deemaa baran. Wayi lafa deema. Baara isatti argite. Mootoraan hin deemaa baar keetiin bilbilee seelee bakka inni jirutti dhaqaati. Maamad Maamad haa dhufu Maamad asitti dhiifnee naaf haa tole yoo. Baar na khilaafin gaa Khadiir na khilaafin. Ayyee. Taa'i gideetiin siin jee taa'i. Yalla, Baar ayyee. fideetiin akkatti kaanee walii yaana. Hayyee deem. Nageetti. Yalla ayyee. Bakki itti hin jiru nuti. Inshallah daawwattoota fi hordoftoota keenya hanga gartee baarii fi gartee diineen waliin nutti ol deebi'anitti amma na kana keessaan jira asiin fatee bira jiraadha as baanuu baay'ee.